Tu naga lakkisi mee dachaasii qeesii amma naga lakkisi. Kai deem Kai maal feetan? Caajattee teessee nurraa bahi. Hin bahu. Harka nan balleessi. Hin bahu siin jee barmanuma kana. Ni baataa mi narraa bii deemi. Amma dhiisi Deem kana manni mana keenya deem. Ganaallee ganaallee boruu yaamee wal biratti. Yalla deem baafadhu. Ni agartamee. Alele kitu na dabe, situ na jek. Kututi kesa na basi, na kapanis. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa fayyaadha. Deebine gaarraas maaliin deebitan jechuun keessan hin oolamu. Duniyaatu ammaan tana anaa kara biraa deemuu jiru na dawwaltee liinaatumtuu mana kiyya dhufu jira hoottuu atis gaafadhu waan sannaan jetteetiin yaada isiin haasoytu agartanii jirtanii ililli deeggarte gaa ililli waan isiin deeggartuuf dhufeetiin kaameeraa awwaalladhee balaa irraa baasuu deema. Kunoo naa fi duniyaan waliin jirra. Duniyaanis waan jettu. Duniyaanis deem. Salaami daawwattoota. Takkanatti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota dacheetu jirra jirtu isiniin jechaa jirra nutis alhamdulillah yaada keessan malee nagaan qabaa nageenuu qabdan takkanaatii barana kaa waan itti jirru ni arkuu jirtanii. Ilillii tuubiitti qisha dura dheengaddaas waan narra dalayde gartanii dhufuuf hin deemaa naan jette. Akkasumattiin dachaas kunoo dubbiin jabaattee jirti. Arra tunis yoona tumuufillee dhufte hin beeku. Kootu jee dachaas hin yaame. Chaayinaaluma dachaas irratti irratti dalaguu yaana. Waan isiin haasoytuu fi wooma akka dheengaddan irratti haasoytee san ka haasoytu taate walumaan ka daawwannu ta'a kaameraa keessa kaameraa keenya dhoyfannee walitti haa deebinu jala kana geeti jiraa jettee naa dawwaltee xiqqoo dura. Odoo isin daftee nutti ol hin baane waa isii keessa jira baafnaa isin kaameraa akka waallanne quban qabdu keessaa baafne daawwattoonni keenya immoo waan isin jettu laaltanii koomantii bareeddu nuu kan nu qabdan. Ee isiin isaan kun laa wali biyya isii tana duraan soddaa kiyya jeetiin eeggadhaa liinaatuuf jechuudha. Soddummaa miti loluuf jirti isin. Isiin isaaf lolu jirti biyyummaa fi gosummaa isinii dhoka seeneen se'a balaan irraa baasuu deemaa hanga xumuraatti na faana tura amma kaameraan awwallachaa jira. Eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kunoo kaameeraa asitti awwaallachuu jirra. Hanga xumuraatti nu faana tura liinaan eegu jirra gaamma. Nu faana tura viidiyoo hordofaa fixaa daawwadhaadha. Fitan daawwattoonni keenya daawwattoota kabajaa qabu egaa wanti. Amma wayii turtiidha. Hin turtu. Hin turtu inni dhufa naan jette. Bakki isiin galtu sanis fagoo baay'ee. Duniyaatu nagaa. Liinaa dhufee teesse. Liinaa hin dhufte irra liinaa liinaa. Akka isin as dhuftullee hin fedhu. Laakiin ammoo daawwattoonni keenya daawwattoonni kiyya waan siiniis jettu akka duniyaan nu kijibde hin jenne haa dhageeniifiin. Amma Dalagii siin jedhe. Dhugumaa bara barbaadutti hin jira. Ee haa dhugumu. Isii barbaadutti hin jira. Har'a hanaa dhuftu hin dubbatini. Hin dubbadhu. Dhukkeen irraa kaasaa. Seechaan hin dubbannu. Ee wanni ani hin feene xabiyaasiisani kunoo. Xabiyaasiin gosummaa fi biyyummaa fi Gosummaa maarroo biyyummaa intal dhiira jaalattee bar naan Haanaa jette. dhuftu. Dhiira jaalattee dachaas dhiiftee baar jaalattee maal waa qabdu baga jaalatte baar ka jaalatanii jettee na dhaaddee. Dachaas namaami. Dachaas namaa miti ollee haa isii biratti. Baar ka jaalatanii. Ee baar ka jaalatanii. Maali na caala makiinaa oofu inni oofatu malee. Baar ka jaalataniiti baga dachaas dhiiftee baar jaalatte. Ajaa'iba. Fatiuma sanuu baga irraa jaalattee isiitu karaa baneefi. Dhuga baante tana fa'a. Fatii akka karaa banan. Karaa baneef isiin wayyamtee jirti ati maaltu si kalee lollolta naan jette kalaas waan jaartiin haajamte maaltu si kenne. Isiinsa. Eenyu? Ana. Seenaa. Seeni seeni. Maaliif jirtan? Nagee as. Hanqaan seegu gamas jirta mana gamas jirta. Mana saniin seenee barfirra. Wallaa. Mana san jirtan jeetiin ichi ol seenee baaltu achuma firra baasee dhufe. Egaa baaltoo baafattee fi marti hin beekan. Way an way mana kana keessa jirtaniif isin ta'a maal jettan ayyee. Gamas yoo duba qamoo jirruuti naaf jechaa siitu. Namallee hin dubbistu se. Yaa akii maaliin nama dubbisata nama dubbisuu keessaa hin jiru. Ati liinumaa sila. Alliinuma ee maal? Way ajaa'iba. Ganda keenya dhuftee salaamu alaikum goote naaf ati ooluu nagarre ma dura. Takkaa Ani jireenya amma kana. isii malee sii hin gorree bara. Maaltu na harkuu si lolu? Hin mul'attu kaasee nama mul'anneen sa'a. Ijaan Namni hin kanuma zamana kana agarsiisu. faallaa deemuun eegalle. Anaan nama mul'an. Maya kaamaa irraa akkas jetti. Namni faallaa deemuu deema. Anaaf ijaan hin agarre lakkee. Ijaan ija kun gurguddoon tun sirra hin ta'isu. Numa boonte immoo. Keessatti dabamte. Boonus maal yeroon Namni boona eegale zamana baranaa dachaas namni garan gallana hin jiru hin dhageenye. Haa jaarsisii kabajaa qaba gaariitii. Abbaan mana sii nama kabajaati. Maa naa waa kabajaa hin qabne jechaas. Na gartuu waan haasoftu. Maa nama kabajaa hin qabne hin fakkaadda. Arra maali ati? Durii tana ta durii maqaa durii sumaan beekame? Laa haaluma qilleensaa jijjiiramee waliin jijjiiramne nuti isii. Haala qilleensaa ka maali? Kanuma nagayaa. Maaliif haame? Kanuma waa hundaati gaa maa jala qorattan isin. Maa jala Irratti qorattanii? isin godhanii ee. Narratti isin godhanii? Eega. Ee bar dhiyoo tana waan gaarii dhagayaan jirru si biraayi. Maali gaa? Waan gaarii malee takkaa yoomii namtu dubbadhee beekan. Ati wanni ati haasoftu sun dhuguma amma silaa. Way waan kijibaati sila maali isin? Wanni kaa intala teessan ilillii irratti ni beektaa waan isin godha dalagaa jirtu magaalaa kana Waan keessa. takka hin dalagne karaa nagayaa irra deemu jirti. Ilillii immoo Ee karaa nagayaa irra deemu jirti. dhugaa Dhugatti gaa'e. akkasan jaalattaa? Waan isin jette dhuftee Akka ajaa'ibaa immoo. Ati amma takka dhuftee Abdallaa irratti Haa heerumtu. Masaanuu ni feetaati. Niin fadha maali rabbiin afur fayyaa. Maa kijibda? Maali kijibni eessa jira? Ka boodaa kophee harka fudhattee kophee miila miila kaatee shaararra deemu teessu kijibdi. An nama kijibu kanaan naan taane. Sana namni kun dhugaa Ati yoo naa fi ati haasaa walitti hin qabnu ijoollee. dhugaa yoo dubbatanii yoo sana. Maal dubbachuu jira? Haasoo walitti qabaachuu baattan maal dhufte qeetan manni kun kasiini. Ani isin na yaamnaan hin dhufe gaa waan na yaamtaniif. Wanni si yaamneef moo? Eh. Ati wanni dalayde san wanni afaan keetii bahu san ati nama dhugaa teessisee An namuma dhugaati arraas borus nama dhugaati waan dhugaatiin haasoo jira dachaas dhuga feetaame. waan dhugaa Eh. illi waan gaarii dalagu jirti. Waan gaarii waan sirrii karaa jaalatte buxaaluuf mirga qabdi Duuba utaaluuf illee. akkaan siin jee hogguunii fi naafi baarbara ilma gandaatii firumma qabnaa waa meeqa qabna. Niin beeka akka Amma ati hogguunii fi ilillii baariin barbaadde. Baar namummaa tamna anarra qaba. Yaa murteessaan jaalala namummaa miti. Jaalalaa. Eh. Isin walumaanuu warra addunyaa jaalatu sanii. Warra Addunyaa addunyaaf nama miti, bara. jaalalaan Sanuu jaarsa namaa. Ee hin qabu. Jaarsa namaa barsiimu murteessaan jaalalaa sirraa gabaabsuu walumaa galattu abbaa ilmaan shaniitiimi Eh. abbaa ilmaan 15tu yoo ta'e jaalalaan murteessa. Jaalala murteessa. Jaalala beekaa inni. Jaalalaan murteessa. An jaalala narra dhabde. Ani hin beekne egaa isin isinumaa wal gaafata. Ati akkuma sitti nama addunyaa qofuuf deeggartaa jechuudha. Osoo addunyaa deeggaruuf hin ta'in an jaalalaan deeggara. Jaalala deeggartaa? Eh. Siitee yaadnu kun. Karaa isii jaalalti isii oofte haa Moo deemtu. isiin ganda keeti? Gandummaa Moo gosa fi miti. teeti? Obbolummaa Moo fi miti. biyyummaa narra ooftan moo maali wanni? Bililliin baara heerumuu qabdii jettee namarraa faallaa deemtu magaalaan tunuu Yaa. magaalaan tunuu takka taa waan kana deeggartu jirtu ati maaltu tan uummata Ani keessaa waan kana- sababa ililliitiin agarteemi Eh. osoo na ajjeesanii isheenaa ittiin qabuu dhageesse. Maali? Maal Wanti walitti? takka hin jirtu waan takka Biyyummaa. biyyummaa Moo fi biyyummaa fi gosummaa? waan haqaarra deemu jirti. Haqa deemu jirti. Eh, haqa Abdii deemu jaarsa jirti. namaa jaalachuudha. Haa jaalattu eh. Isa kam goggoraa intala intala. Akka fedha nama godhaa Dachaas. maali ati? Dachaas. Maali? Wallaahi nama Ati maaltu si sukkareessa mana keetiin dhufee mideegin mana kee dhufeef illeen sukkaraa'e. nama kabajaa hin qabne kaaka keetii. Kabajaa laa guutuun qaba kana wal gubbaadha. Raas. Maaliif nu Kabajaa sakatee dachii jala taatee jirti? Tanaafi dubbii kana na dubbifte jechuudha. Eh, Dubbii kana na Nagartuu waan dubbifte. haasoftu nagartuu. Haa jaalattu har'aas tanas borus taanaan waliin fuusisaa'u. Yoo nuti yoo isiin isa heerumte adda tanaan lafa deemu miilaan. Addaan miti Eh. kan garaanuu. Anaa magaalaa tana keessa jiru yoo isiin baara heerumte addaaniin lafa deemu yoo si dhiise si mataa keetu. Ni laalla ni laalla. Inumaa isiin tuquu Ni laalla. siif ijaarsa kee miilaan isin baafachiisu ta'a magaalaa tana. Uy maal rakkoo maaliitiif jecha ifumaan beeyna magaalaa tana keessaa osoo isin baasna jettanii. Inumaa ganda keenya dhufteeti haanjam taasa. Kanaan akka bubbuxaa luutaa'uu sababa ililliiti hibaari. Maal sii goote ati? Hafuudhu isii isaa. Isuma harkachuuf. Baar moo? Bahaaruma harkachuu isiitiif. Baar ammatis. Way ajaa'iba. Baar maal? Nama gaa. Maali waan inni ta'e hin beektu ati. Baar baar gaa. Akkas gaa halas maaltu isin rakkeessin? Maal isin rakkee? Ee maaltu isin rakke? Bar nuti warri nu rakke hin jiru. Nuti warri nu rakke hin jiru. Waan takkaan sii magaruu. Wanni nu rakke hin jiru Bahaar. laakiin isin qaanfadhaa xiqishoo. Baar dhaqe. Atis akkuma isin jettu Baar yoo isiin ta'e, fuudhu. qaanfadhaa. Ammoo isiin akka isan heerumne niin beekaa akka nuti ittiin dhiifne. Ammaa silaa jaalala ililliitii akkana godhachuu hin jiru tan hubadhu. Eeyyee maaliif akkana godhattiree jaalala isii ta'uu Hogguun akkana jiru jaalala ilillii qabadheetii miti. ani. Bahaar dheeyxee fira kiyya. Saahiba kiyya nu mana heerumna ka biraa heerumti malee. Magaalaa Awa kana keessa. dachaas gisee akkana godhatan tana gaasirin natti hin dhalinaati. Ililluma isin jettanii fi baharuma kanaa yoo nan wal bira fidee akkana wal bira dhaabee isin hin garsiisne ni gartanii eega akkana feetan. Wal bira fiddee wal bira dhaabdaa? Ee. Ati maal sila? An liinaadha garuuf teessanii gaafa sana. Arguuf teessa? Ee. Halaas ka wal hubantiin teenyaa fitee faras magaalaa walii magaalaa Inshaallah sanaa keessa rakkoon qabu jirraati. tatiyyaa fiteetii faan faras magaalaa bira kuttee bakka feetee waa deeytu. Maal jette Liinaa? Waan takkaaf nan kabajinaadha akka wal bira daabeetiin isin agarsiisu ta'a. Baarii fi Yoo isaan kun adda baanoo akkam ta'u teessa? Ogguusis maali carraadha akkuma keetii kana rakkoon qabu. Akka Akkuma keetii. keetii kana. Ee. Akkami? Cinqattee waa itti Ogguusis waan na cinqe hin qabu. Kasan caaluun as baasaaf gizee san Si geessee fi waa baarii. Abaarumaa fi si geessee. Durumaanuu baarii si Duba geesse. baarii fi si geessee maaliif dhuftee isa geessee na gaafatta? Silaas an geessee fi ni hin barbaadu. An bar wanni Akkatti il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  Isin geesseef duuba maaliif akka nama quban qabnee dhuftee na gaafatti? Awwaniin hin anjukkitu dhugaa namni hundi na gaafachaa jira beektaa waan kana. Maal si gaafata? Laal namni tokko tufoozoo qabaachuu qaba. Amma tufoozoo qaba inni. Namni hundi bar waan qabu isin hin kennu inni. Nuti nuun kannin jaartii isaati haa kannuufi. Dhagayi waan qabu qabeenya yoo qabaate Jaartii waan yoo qabaate bar isin hin kennu. Jaartii isaati haa kannuufi ililliidha. Hangaa isa deeggartan kana maan hin deeggarin haa gaafatan. Maaliif si deeggarra ree? Maaliif si Abbaa deeggarra? isin jaalatte deeggarra. Abbaa isin jaalatte. Innis isin gaafa isin jaalatte akkasitti dhaabbatee namarratti haflaan Abra- gooneefi. Baara haflaa waliin gooneefi. Gaafasumaa isa yoon jaalatinoo. Jaalattee Yoo na akkasitti jaalatti dhaabbattee akkana jilbiibbattee jilbiibbattee quba dura qabattee jilbiibbattee akkasitti Mirga amartii siit itti kaa'e. akkasi gaafas itti kaatee ami arra akkasi firraa baastee Hin baarii baafne kaa'achuu qabdi. hin baafne amartiin baasee si Barsiifiin himaa firraa baastee baarii kaa'achuu qabdi. Dur jirtii dhiidhaa Bara kabaar amartii namatti hin kaa'e. kabaarra makiinaa bareedduu qabu agartuus jala kottiin. Wayi qabeenyaaf jala gorteera Qabeenyaaf jala gorte. jaalalaafi. Qabeenyaaf jala kottiin. Jaalalaafi. Laa dhugaan si himas. Dhalaan irra guddaan keessan dhalaa onni ta'e dhiifama illee naa godhaadha. Dhalaan bakka maallaqni jiruu fi bakka waa jiran ittiin. Ee san malee hin Jaalala dhalaan zamana kanaa jaalalan beeyi. San malee hin jiraannu tanaafi. San malee hin jiraannu. Dhiirti jabanaanis akkasuma jirti. Bar yoo dhalaan qarshii qabaatte malee dhalatti hin dhiyaattu. Jirti moo? Ee. Jirti baraas akkas taatataniiti. Garoon Lachuutu taa'e. sawaadha maaliif? Mana keetiin jiraatii. Harkaa isiin danda'u kan nurraa baasii talatan. Yaa. Ammanarraan dalaguudha keessatti Hayii nurraa achiin deemu. irra haa jeequ. Gaafa soor nyaara jaaddattee deemti. Kan nurraa deemu. Wanni na oofu hin jiru. Ganda keenya gandi dhuftee kanaan jamtu kan Nyaara jaaddattee deemti. jaarsa qabdaati silaa. Irraan dalagu. Isiinuu jaartii namaatti hin beektu. Irraan dalagu kaan fadattiin Jaartii namaatti hin beektu. Atis jaarsa akkas taatu jaarsa dhiisiiti nama kanaa barbaadde dho'a. Ani moo. Eh. Maaliif hin barbaadadha jaarsa kiyyaaf hin barbaada malee. Ati jaarsa keetti barbaadde. Ee. Jaarsa kiyyaaf hin barbaada maaltu isin dakaleessi? Huccuu mataan baafattee deemte akkam. Dhugaadhaan dhiira silaanuma isin Fittiin kijibina. Huccuu mataan baafattee Fittiin deemte. kijibinaan isin Seetti kijibu jira akka. Dhaga'i namni Waan bultii akka namni kijibee bultii namaa seenu namni waan namaa seenu tasaaf balleessa. Teen Jaalattee balleessin. jaalattee. Dhaga'i teen balleessin. Waan hin Asitti balleessuuf dachaas takka hin qabu. Gaafa duraaniitiif si jaalatte amartiis feetutti kaan dhufeetu sin sitti haa kaayyattu. Amma immoo si jibbite dhaabbadhu kalaas jalaa firra jalaa gali. Waa'ee siituu naasayin. Abbaa feete jaalattee akkana samii tana gubbaa deemtu. Ati qooyi. Isin Haadha maaltu tee si isin dhaleessi. Abbaa kiyyaan naa dhale. Yoon akkas isin hin jiru akkam jettan mee? Haa kan dura deemu lilli. Babbaan isin Akki jaan hin dhageenye gazzab kaalee basamaa mangadaallee jaan. Kai Saniifuu kai kai. kana qabaannaan karaan achi gubbaa jira. Sandaran qabaa qaba inni. Ilillii fi baar akkana samii gubbaallee adeemanii maal isin dakaleessin? Maal isin takala? Ee xayyaara kaafatanii akkasitti. Kai nurraa bee mana kanaa kai. Rabbi godhee Maaltu fi na Kai, baasa? kai, dubbii Wanni na kai, baasa kai, takka nurraa jirtu na galakkisi mee Kai, dachaasii deem, qeesii deem. na galakkisi. Kai deem Kai, kai maal tana. feetanii? Caagettee tee taasa nurraa bee. Hin bahu. Harka nan balleessin. Hin bahu siin jee barmanuma kana. Ni baataa mi nurraa bee deem. Amma dhiisin Deem kana manni mana keenya deem. Ganaallee Deem. ganaallee boruu yaamee wal biratti. Yalla deem baafadhu. Ni agartamee. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkasii waan isii keessa jiru agarree jirra. Waan haasoftu ni agartanii. Ni agartanii Irrumaa dhugaadha. wanni isiin godhaa jirtu beektanii biyyummaa fi gandummaa fi gosummaa santu isii bira jira. Duniyaatu biratti waan jirranis ni agartanii. Dhugumaani ilillii tumsu jirti. Ilillii sanuu hin beekne ullee awwaaltee waan akkanaa dalagu jiranii. Ta'ummaan akka baarara gootee waliin haa tuubi. Takkanaati akka dachaa jalaa deemtee baar jaalattus goote waliin haa tuubi. Akkanuma. Amma iccitii isaanii garre. Iccitii Ta isaanii isaan amma waliif jalaa fiddee mul'atte. isii tana. Kanaafuu viidiyoo kana kabiraattis waraabnee isinii argamnaa namoota ilillii deeggaruu fi kabaar deeggaru takka takkatti as baafnee isinii himnaa hanga xumuraatti nu hordofaa. Nu cinaa dhaabbadhaa sabiskiraayib laayik sheer godhuudhaan nu gargaaraa nagaan naaf jiraadhaa.